Sifallolani shara Jesus. Etata kabrada namaya. Imma kotu namarkati qabame. Imma kotu qillesan qabame. Yaalen dadhabe. Mokoreeruma yaala. Waggaala manatti ta'eera. Waggaanatti guuteera. Baradhee qabxiin dhufuu dide. Biyyaala yaalee naa ta'uu dide. Haslaalee achilaalee bitaanatti gale. Warra jettaniif Waaqayyo barii fayyinaa fideera. Barii ulfinaa fideera. Waaqayyo siif karaa qaba. Waaqayyo siif guyyaa qaba. Waaqayyo siif iddoo qaba. Waaqayyo siif ulfina qaba. Raajada gabraadiyaana moora. Eteke preedee boonna hadii gabaay. Harka keessa ol kaafadha. Ibidda tokko sinii kadhadha. Ibidda kana erga harka keessa na fudhattanii ibidda kana fuutanii ofirra keeffatu. Harka keessa ol kaasa. Ol kaasee ka harki gurroo waliin beekamu warra makaasuu wallaalee yoo ta'e malee warra waa baattaniin ala. Yaa abbaa koo dhaloota harka keetti bal'isee si kadhatu kana saba dheebuu qabu. Saba ho'atitti dubbatu garaan saba qaqee fudhatu. Dhaloota kanaaf humna keen kadhadhaam. Harka nama kanaa ibiddaan naa qabsh. Harka obboleettii koo ibiddaan naa qabsh. Raabaachaata kabroodaa ni aanaa boora. Harka otoo hojjetu darbuuf dadhabe. Otoo qosoqosuu banamuuf dadhabe. Yaa Waaqayyo amma harka nama kanaa ibiddaan naa qabsh. Ibiddaan qabee. Ibiddaan qabee. Ibiddaan qabee. Ibiddaan qabee. Ilaa namoota harka keessan galarra ibiddi wayii dhufutu jirtu. Harka kee kana keessa waan akka elektirikii fakkaatutu si keessa darba. Harka kee bal'isi dhaban raabaa diyaaboo. Ekree deeboo saataalaa boora. Etee piraadii maayya. Sakaan irraa dhibee nyaata. Sakaan irraa dhukkuba. Habaarsadhaa. Yaaddoodhaa. Sodaadhaa. Nama akka waan elektirikiin qabeetti guba'ee kana keessa of to'achuu dadhabanii lafa dhaaniin arga. Raabaa lafa naa cimsa namoota. Yoo isaan lafa cimsa. Hela barratina makradia. Etator rabadine mekredia. Isaan kun warra seenaa isaanii jijjiiruudha. Humnaan hangara isaanii dhufe. Namoota yeroo sincinaana qajeelan ilaalina. Suuta lafaan ga'a. Afura Waaqaa ta'e nurra basho achuma ciisa. Achuma ciisa afura Waaqaa ta'e. Afura seexanaa ta'e masnuu baastu. Achuma naa ciibsa namoota akka ibiddaatti keessa isaanii darbu jira. Bal'ifadha harka kee uumaan fixeen. Kana deemfinni. Achuma naa ciibsa. Chata kaparani abora. Balli sarka ke. Afur kulkullun matumasa seera beeka. Aizo namaanis walitti simbuusu. Oma qabaate amma namoota akka waan elektirikiin qabee taantu jiru as keessa. Of wallaan humna guddaatu keessa isaanii darbe. Namoota yaalanii gatantaranii dadhabaniidha isaan. Hamma galgala kana harka kootiin isaan qabadhanaa jedha Yesus. Harka kee bal'isi qaba. Dubbii amantiiti. Akkasumatti hin ta'u. Akka boorra jedhee beera. Dhukkuba yoo ta'e achumaan irraa jiga. Abaarsa jawwee yoo ta'e achumaan irraa jiga. Nama waan dhihlaa baadiyaa balbala du'aa irraa cufutu jira. Nama waan dhimimmaan irraa haqutu jira. Ani siiban kadhachaa jira. Taaltonni keessuma naa deema. Bal'ifadhu jakkee wal dhudhuusu. Eebodhu mee ulfinicha. Eebodhu biyya lafaarra homaan qabdu. Yaadi mana abbaa kee galgala abbaa kee bira yaadi. Ilaalama seenaa isaa jijjiiramu jira as keessa. Hinafa barri gadda. Hinafa barri boo'icha. Umurii kee malee kan cabdi. Umurii kee malee kan bu'aa jirtu. Hiriyaa koo biraa lafee kan jettu. Dhufeera Yesus gara kee laal. Dhufeera laal dhufeera. Ilaa dhufeera. Qoqaa jira abbaan koo lafumaan nagaa. Eeyyee teessoon isin cabu. Hiyyeen cabsani teessoos. Afura qulqulluu taalan teessoo waan nu yaalaa cabsuu hin qabu. Eeggadhaa silama ofirratti. Heetaataa kaapiraadaaya. Namoota kanatti milikitan godhanaan jedha. Fidaa fuuldura kanatti jarreessan naa fidaa. Fuuta naa fidaa taaltoon daaqoloonni keessa galaa. In callisu afuruma callisuutti hin sokku saanam. Ibidda keessa isaanii darba. Warra walitti maktu Waaqayyo salphisaaniis. Warra dhugaadhaan afurri waaqarra bu'ee jiru as keessa. Yes. Jeetaa kiraaboora. Eeyyee. Ulfaadha abbaa koo ija kee badinga. Otoo normaal altoon keessa yala darbeera harka kee bal'isiisi. Dubartoonni ulfaa fi harkatti baattan of eeggadha. Afurri Waaqayyo namoota sincinaadhaan butee lafaan dha'uu danda'a waan ta'eef. Eeka piroodaa boossa taaraabaaraa boora. Hinkaata kana booda lafa kufte sana. Carraa kee abaaraan deemtu kana booda. Carraa kee abaaraan deemtu. Maalan maqe kichuu waaqa maalan kutee
jechaan deemtu. Maatii abbaa koo keessaanii maafan nama akkanaa ta'e jechaan deemtu. Guyyaa kana booda nama seenaan isaa jijjiiramu taata. Heekaa piraadaa laabaadiyaa. Harka kee bal'isi kan dadhabdee gad deebisne. Abbaayyee, abbaayyee, abbaayyee nama yaadadhutu jira ergeette. Nama jabeessutu jira erganaan jette. Ilaa ibiddaan naa qabi harka nama kanaagaa. Ibiddaan qabi ibiddaan. Ibiddaan naa qabi eeyyee. Ilaa ibiddaan si qabaa jira. Ibiddaan si qabaa jira. Ilaa keessa isaanii darba. Yes naa qaba namoota. Rabababababasa. Rebebebebebebebe. Eleberedebe oshaadiya. Elabakala borra. Eeyyen. Hayyaana sii kennaa jira. Humna sii kennaa jira. Sagalee sii dhufeera. Humni sii dhufeera. Itti fuftu akka kaleessaatti. Bo'aan deddeebitu. Gaddaan deddeebitu. Firan qabooni. Abbaana gargaaruun qabu. Obboleessan qabu. Birriin ittiin iddoo sana galuun qabu jedhin. Dhufeera Yesuus. Harka kee ibiddaan qabuudhaa dhufeera. Lafumaan naagaa. Afurri qulqulluun nama miidhu. Namatti ejjatu dhiisa achumaan naagaa. Reebeessee kiraadiyaa. Eelaa baarraadii nama kireedebos. Ilaa namoota afantu jira. Batalay namoota torban arga gubaa'ee kana keessa. Torban arga. Yoomi guyyaan koo warra jedhan. Laarraa taalaaboora. Warra Waaqayyo biraa iyyata qaban. Jarreen kun karaarrallee yoo deeman Waaqayyo wajjin haasa'u. Laarraa baataanaa maakiraadiyaa. Garuu namoota fuulduratti akka nama machaa'ee fakkaatu. Amma kophaa asoftutti kan si taasisu. Amma dhufeera gaarki Waaqayyo. Dhufeera gaa'umni Waaqayyo. Raataa kaabiraadiyaa. Ada Waaqayyo warra amanan fayyise, warra amanan dibe, warra amanan baase rakkina keessa, laaqii keessa. Nama torbatu hafee jira gubaa'ee kana gidduutti. Lakkoofsa nan arga. Humni guddaan tokko lafa jiranitti irra bu'ama. Yes. Of to'achuu dadhabu. Eeyyee. Nama rakkina keessaa butee baasuudha naan jedha Waaqayyo. Si ga'eera jedhiin naan jedha gooftaan. Ilaalafumaan naa ga'e. Yes. Laabaadiyaa. Akkas naa baasa namoota simbiraa kukkufanii jiran naa fidaa ulfina wayii fudhatanii galu asin. Hawwaara fudhatanii galanii giddeen lama. Elaabaakiraados. Thank you. Ila harki namaa sinitti hin buusin. Harka Waaqatu sinitti bu'a. Abaluu dhiibeen kuffiseen jettu gaa. Hafuura Waaqayyootu sitti bu'a amma eelaaraa baataanaa maara. Ebroodaa saakaatiyaa. Ilaa warra ofii lafaa kaasuudha isaan kun. Warra ofii seenaa isaanii jijjiiruu nanaan jedha. Afanii jiru jarreen kun. Afanii jiru 4 ta'uu 5 ta'uu hin beekon. Afanii jiru garuu namoota torbadha warra afan. Caalaa baatreediyaa. Laboorra taanii amoossa. Jakkee walirra buusime yaadni dheebodhume. Maal fudhachuu dhufte waldaa? Iddoon kun iddootti birriin hiramuu miti. Ayyaana fudhattee iddoo galtuudha. Dhugaa Waaqayyo sitti hima. Ayyaanatti rakkina mootu. Ayyaanatti dhibee mootu. Eelaaraa baadiyaanaa maakiraadiyaa. Ilaa namoota dhaabii kanatti otuma dhaabatanii fayyadan arga. Sammuu isaanirraa dhibee sokku. Qaama isaanii keessa dhibee yaa'ee deemuun arga. Eelaa baadii laaboo kiraadiyaa. Akka nama shaaworii fudhatu. Akka nama dhagna dhiqachuudhaaf bishaan ofirratti naquutti. Namoota ulfinni wayii jira. Ila akkasii irratti dhangala'uun arga. Jireenya isaanii yaadachaa jira. Fayyisaan jira naan jedha Waaqayyo. Eelaaraa daalaaboora. Warra kooramantu jira. Riibaasaati aboorra. Ti dhufeera naan jedha Waaqayyo qilleessa fayyinaati. Qilleessa nagaadhaan. Ila namoota dibata dheebotantu jira. Namoota ulfina dheebotantu jira. Cumanaa ila dhaqeera abbaan koo. Lafumaan nagaa suuta fida. Bakka qaba warri dhuftan. Kana sinii kadhadha. Yes. Thank you. Saba kana gidduutti mul'ata tokko arga. Akka dhirsi misirroo kaadhimmachuudhaaf qalabatii bitee waa qopheessutti. Qalabatii guddaa tokkoon gubaa'ee kana gidduutti arga. Qalabatii ulfinaa tokko. Qalabatiin kun nama barbaadaa jirti. Harka kee ol kaafadhu. Naman kaadhimmadhuun barbaadaa jiranaan jedha Hafuurri Waaqayyo. Qalabatiin kun otuman laaluun darbee harka namootaa kanatti dhaqee gala. Eelaa baaraadiyaa boora. Maali gooftaa koo jenna nama hundarratti hin arguan. Nama hundarratti qalabatii kana hin argu. Qalabatii kana yeroon argu namoota darbee naa taata jedheetu dhaqee quba isaanitti kaa'a. Namni Waaqayyoof hin malleelleen jiru. Maaliif akka kana natti agarsiisu hin beekuan. Namoota akkasiinaan jedha Waaqayyo. Namootaan kakuusaa wajjin galee haaressuudha naan jedha.
nama baay'eedhaaf kakuu asaaree sunaa dhufeera. Ilaa qalabatiin argite kun kakuu kootinaan jedha Waaqayyo. Namootaan kakuu galee fida isaan naan jedha Waaqayyo. Kakuun isaanii galee naareessa jedhe Waaqayyo. Meerree kakuun koo warra jedhani isaanii. Meerree yoomnaa raawwate ni barreen gaddaa jetteessa. Inni ji'a darbee jetteessa. Warra jedhaa jiranidha. Hamma isaanii haaromsuu dhufeera naan jedhe Yesus. Heela bataana mataaniyaa. Heela boorra hadii laboora. Heetete kiraa laboora. Arga kee bal'isi. Arga kee bal'isi. Yaa mootii ulfina. Yaa mootii araara. Yaa mootii hafuura qulqulluu. Oolaa baariyaa. Yeroo kanaa kaasee saba kana akkumatti dubbatte kakuu saares. Uffay. Me ila utuma jecha kana dubbattani Waaqayyo namoota butuu lafaa nan arga. Waaqayyo na yaadateera jedhame sagalee olqa. Jedhi amantiidhaan ofirratti dubbadhu. Jedhi Waaqayyo na yaadateera. Jedhi Waaqayyo na yaadateera. Jedhi Waaqayyo na yaadateera. Kakuusii kakatee yaadateera Yesus. Haleluuyaa. Galata ilillee guddaanaa fidaa Waaqayyo kanaaf. Suuta iddoo keessan sirreeffataa ta'a. Namoota fuula kana dhufanii jiran tartiiba nun laafittu. Madarakii kanarratti kadhadha. Daftanii dabartu. Daftanii immoo naa buustu. Ulfina guddaatu irra dhufee jira. Qabaa fidaa namoota lafa gaala. Nama jajjabaan barbaada. Teessoo sirreeffadhaa. Oh haleluuyaa. Utuu akka yaada namaati waatu natti murteeffama. Cubbuu koo hundumaa naanise adaabee kunoo tarree nama. Utuu akka namaati waatu natti murteeffama. Cubbuu koo hundumaa naanise adaabee kunoo tarree nama. Dibatana qopheessa. Gooftaan koo quba harka isaati jedhee lafaatti barreesse. Isaana mormaa ture addeessitu koo yellaasise. Akka yaada namaatti waatu natti murteeffama. Cubbuu koo hundumaa naanise adaabee kunoo tarree nama. Gooftaan koo quba harka isaati jedhee lafaatti barreesse. Isaana ari'achaa ture addeessitu koo yellaasise. Kikee dhadhabaa lafa kaasuudhaan dachee yoo diidee yoo handuugaa baatuudhaan. Humni kee dhadhabaa lafa kaasuudhaan samii yoo diidee yoo handuugaa baatuudhaan. Sitti tolaan na jaallatee maal gootuu sitti jala gaara godhutee humna bittee. Ol kaasee jabeessitaa isa dadhabaa. Gooftaa koo si malee eenyu qabaa. Olan si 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 qabaa. ብዙ አሉ በምድር ፍቅር አለ ቢሉ የወደደ ቢወዱ
ሳትነካኝ አልወጣም ከዚህ ይፈውስ ይዳስኝ እጅህ ይፈውስ ይዳስኝ እጅህ ይፈውስ ይዳስኝ እጅህ ይፈውስ ይዳስኝ እጅህ ሳትነካኝ ጎፍታፍ ገለጠላን erga keessan ol kaasa maqaa Yesuusin ulfinni sinirraa naamni sinirraa qabatu ergi Waaqayyoo galgala kanaa kaasee gara kee haa dhufu haleluuyaa yeroo inni hojii jalqabudha jedha Waaqayyo kana booda siifan jalqabu ameen wantoota bitaa sitti galaatu hundumaa jedhinaan jedha Waaqayyo sinirraa nan hambisa garaa sii laadha dhimma dhabee hundumaatti kana booda hiixachiisee si baasa harki kee duwwaan ta'u jireenyi kee duwwaan ta'u ganaan nama baay'eef eebba si godha jedha Hafuurri Waaqayyo erga keessan ol kaasaa Waaqayyo na gargaareera jedha dabalaati yes haleluuyaa erga keessan raasaati Waaqayyo gara koo jira jedhaame jedha Waaqayyo gara koo jira jedhaame Jadi dabali haleluya haleluya gaban wadi amin amin haleluya haleluya jala bakaya indaki wajibas jira gota yes erga ke sokasa ya pas kana namoota kana ulfinaan itti bu'u mana isaanii ishee eda mana kee keessa Waaqayyo waadha hafuura siin balwaadhaa kaasee gooftaa waraaneera ameen jettuu laata waraaneera mana keessan keessa Waaqayyo waadha'eera dhufeera gara kee jedha Yesus dhufeera gaadaa kee jedha Yesus dhufeera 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 Maratora batana magnalia. Remana mamaya. Para la bajadia. Wakatina la bajadia. Teta proda sakara bora. Yes. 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 Erga keessa ulkaafadhaa mayu. Barri kana boodaa kan keeti. Ameen jedhu guyyaan kana boodaa kan keeti. Guyyaa kana boodaa kan keeti diya salphina kee eegu diina hammeenya kee odeessu Waaqayyo si biraa hin godaansa barii fayyinaa barii galataa sii fida barii eebbaa sii fida barii mo'ichaa sii fida hin fida Yesus mul'ata tokkoon arga gaadaa keessan keessaa dukkana sin lolu waan gadi baaseera ameen jedhi gadi baaseera Amen. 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 Ora batana bakrana moralias. Amen. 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 Maal jettani? Achata rada sakatiba. Marra tola baga tola boralia. Humna bolande agana basu panjirana jira Waaqayyo. Teta prado sakati labai. Amen. Antaman takuman kasran oke. Sigargaru egal. Jaban jedinnan jedha Waaqayyo. Akka kana dura hin ta'u. Amen. Amen. Hafuura haaraadhaan kaataa jedhinaan jedha Waaqayyo. Taatoo rabataa nama
ሬቴኬ ፖራቲና ማንቴላ ቦራ ሄቴቴኬ ፕሮዳኒማያ ኢለኬ ባሳንዴ ማጅሪና ከነዱ ጀዳ ዋገሽ አሜን እነ መስጊና ታው ገረገላቲ ዋገዮ በራ ፊዳጅራ ሶዳቲ ጀራኔ አይተኒ waaqayyo kene karaa namaa cufaa karaa qilleensa hunduu cufaa ta'eyyuu oofakkaatayyuu karaa koo banamaadha. Ameen. Geggeessaa sii ta'een si qajeelcha jedhinnaan jedha waaqayyo. Raataa laabaa gaatoodha. Humna mucaa kana lafa fagoo oofuun argaa. Humna irra dhufee lafa fagoo isa oofu afurri waaqaan argisiisa. Jeelaa baakaatii ba'a. Abaarsan ijaa siin ba'a jabaadhu jedhinnaan jedha waaqayyo. Heta kaporra tina bakradi daga hela bora hadigasa hete kaporra hadigado daga gana tajajila namnu gana dema ina pawa inge satarka liproda bo sakatia humna kotu gana kana era sibo jabatu jedinna jedha waage na kana jedha waage challenge qarakina qalalte duba kellalin shinkeke sajedinna jedha waage arga kesanu jasa gide ya waaqayyo namni mana kana gal habar sodon tane ebba fudate yagal olqasi gayi siban kan haleluya maqaa yesus finni wayi mana keesi duukaa galu nagaa wayi fudhadhu gali ebba wayi fudhadhu gali me namni amantu achoon jedhi inni naaf hin taane ne biraa hafeeraa guyyaa kanaa jalqabee jedhime namni deemsa haaraa jalqabu tokko ana jedha hin amantaa siifan godha jedha yesus Dana hojii bara sila jara wanta sila lulle saban aade inaaje kokka kasbe abata kunna sasa kufana wan naina itu sala adege bedu abana do nabo dubanna do e chala aga tele bola dia nama hojii tan mele jaga kana na urwa gai la rabatana makrala badana makroba hadigasa ela badana makrato sati baladia akka sakana lamana do ina talamar namni akka tokkorratti saatatti tokko jedhaa garuu lama hidhatee yeroo mul'ataan arga yeroon fidaamnaan jedha waaqash yeroo hojii yeroo tajaajilaa yeroo ba'u kallattii inni barbaadu yeroo fidee fidedha waaqayyo merga keessanas kaasaa maqaa yesuus yeroo nama kanaaf yeroon ulfinaa yeroon hojii ga'u siibis yeroon guddinaa ga'eera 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 mucaadana umnetti dhukkuma injifattu sirran kaa jedha waaqash humnattiin na tajaajiltu siifan kenna reefee kee tooraa boora Belebe hadaila baya. Balalala. keena makiila boosaa diyamoora yee aidanyaa gaddaa imonaa leenjisaa tajaajila gaddaa keessa nama tokko ta'a waaqayyo akka isaan jedha humna abaarsa saduudhaa yeessa ijaaboo barbaadee biraan naan jedha yesus gana sababii isaatiin maatii isaa hunduu bilisa ba'u ameen jettanii si kadhu sababii keetiin qomoon lafarra ollaan kee bilisaa ba'u abeet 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 raataa kaapraadiyaana baaya eejaala boorra hadiila baaya waan ati iniiqqatu kuni dhuman qabu naan xumuramu jette sana waaqayyotti darbee xumureera jedha yesus orraataa la baaya hin beekon me argate akkas godhi naaf jijjiirameera jedhi jedhi mee nama torbaaf hawaariga baranuma bara 2017 waasii jijjiirame hojiin jijjiirame mul'anni jijjiirame iddoon jijjiirame warri na ilaallata jettu ameen ila qilleensanatti fuudhi ameen waaqayyo barana sittaa jijjiiru nama si jiratti gagaranatti dhaabuu itti sitti jijjiirameera jedhaani jedhi sitti jijjiirameera guyyaa kanaa booda jedhaani habjuun kee haaraadha mul'anni kee haaraadha waaqayyo si wajjin ta'uu isaan argitanaa jedhaani ilillee galata gooftaaf qabdaare haleluuyaa.